Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa hundi keessanuu akkami nagaa qabdanii jirra jirtu isinin jedha. Akkasuma warri amantii biraallee ashama harka fuunee isinin jecha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa Roozaan hadha maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolu ergaa dhufeetiin hin jedhe zamoonni kana akkuma harkaatiin hin jirtan jechuudha. Piraanki deengada seedoo irra dalayinnee tuni turre isaa irratti hedduu takka yaada kennanii turtanii. Akkasuma ammallee sagantaan kennaa fi wanni kenna hundi akkuma itti fufetti jira. Hadha immoo hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan namatu na aarsee dhufe jechuudha. Namni kun eenyu jechuun keessan hin oolamu. Deebi'ee ammotu yuutuubii Sa'idoo irratti Adaamaatu irratti jechuudha argitanii turtanii anaaf Sa'idoo wal fuunaa jechaa jirra jechuudha. Inshaallah yoo rabbiin biraa taate. Roozaan akka uumtana jaarsaan gadhiistee uumtana heerumtallee naan hin jedhina nallee hin taazzabina. Anaaf Sa'idoon amma hanga tokko walii galleetiin hin jira. Inshaallah rabbiin keerii haa godhu wal fuudhnaa jennee yaadnu jirra. Namni hedduun illee Sa'idoodhaatti heerumii, Sa'idoodhaan wal fuudhii, Sa'idoodhaan walirraa bareeddanii namni hedduun fa'aa ka bira kutee maal jettanii yoo jetani alhamdulillah jettanii wallaahi hedduu takka na gammachiistanii gaafa komentii keessan laalaa ture. Roozaan Sa'idoodhaan rabbi yaa rabbi yaa dhugaa godhii yaa rabbi dhugaa nuuf godhii Roozaan Sa'idootti haa heerumtu jedhaa turtanii hordoftoota kabajamtoota keenya. Hedduu takkan isin galatoomfadha. Gammachuu kiyya isin yeroo hunda boo'icha kiyyaa miti gammachuu kiyya arguu barbaaddanii turtanii jettanii anillee akkasuma dhugaa dubbachuuf Sa'idoo nama hedduu jaalladhuudhaan nama hedduu kabajuuni qarallee isiniif himaa garuu amma nuti duraan akkuma obbolummaatti wal jaallataa turre garuu amma akkuma argitanitti obbolummaan takka takka illee gara biraatti jijjiiramu eegaltee turte hordoftoota kabajamtoota keenya. Akkasuma ammoo viidiyoo san daawwattanii turtan na fakkaattee hadha ammootuyyuu maal wanni ani isinii himuu dhufe Sumayyaan na aarse. Jechuun ani Saayidoo hedduu takka Sumayyaan na shawwadde baay'ee na shawwadde. Dhugaa rabbii boo'icha gaafa san kaleen boo'e takka boo'ee hin beeku jechuudha. Maaliif isin hin jaabeetani? Yeroo na bilbilamu nama biraan na bilbilee shaanxaa Yaman irraa jechuudha qaba. Saniin siif innee dhufnee roozaa hiqa kana koottu fudhadhu naan jedhan. Wallah baay'ee takkan gammadee bakka meeshaa kanaan fudhadha jedhee hedduu takka gammadaa ture. Garuu ammootiyyuu sanillee miti yeroo darajaa irra gahu sumayyaadha. Ni rifadhe na bilbiltee eessa geette naan jettu kun as dhufee hin jiraan jeen. Eenyuutiin jee rifadhe ana sumayyaadha naan jette. Walumaan ba'uu dadhabee naguma kana iyyuu seeraan hin gaafanne isiniin jaa. Itti jigee ijoollee bichaa argee Jamiilaa jee yeroo dubbisu nagumaa akkuma wayii gaafadhe jechuudha. Ijoolleetti bakka gammachuudhaan isiin tun amma viidiyoo hunda gadi hin dhiisne irraa murtee. Ani immoo akka Sa'idii ijoollee tana arguu barbaadeetiniin ijoollee tana akka wal argisiisuuf ani sharrii biraaf illee osoo hin taane wal argisiisuutiin ture jechuudha. Wal argisiisuu barbaadeetiniin garuu Sumayyaan na shawwadde. Akkamitti si shawwadde jechuun keessan irra laalu laalaamii baan isin naan jette viidiyoo kana irratti. ፈልግም ብላ ነው የፈታችው። እኔ አንቺ አሳዝነሽ ነው ለእኔ እንደዛ ሲሆን የነበረ ሰውዬ አሁን አንቺን አግብቶ በሰላም የምትኖሪ በጣም ነው የሚጎዳሽ። ለአንቺ የሚሆን ሰው አይደለም። እኔ አንቺ አሳዝነሽ ነው። ከፈለግሽ አግቢ። እኔ በቃ በጣም ስለምወድሽ እንደ እህቴ ስለማይ ስለምታሳዝኘኝ ነው። እኔም ለምን እንደዛ ነው። የመን ላይ ሁሉንም ነገር ታየ Asitti yeroo isiin akka obboleettii tiyyaatti si ilaalaa, akka hiriyaa tiyyaa si ilaalaa, anaafatiin tun geeleedha, waliin nyaannee waliin dhugnee gaafa isin naan jettu hedduu takka naaf yaaddee na jaallattee jedhee Sa'idoo irratti kan isii tana isaa kanaa walitti dabalamee inni heeruma jedhee yaadu hin heerumuyyuu jedhee ni ture jechuudha. Amaaranyaan kiyyallee akkana fakkaata jechuudha. Amaaranyaan Roozaan haarositu akkana fakkaata. Baay'ee takka bareeda natti fakkaate. Waan isin ajaa'iba Amaaranya baay'ee dubbachuullee hedduu takka ni beektanii hin beeku. Afaan Arabiitiin sumaya duraanuu jechuudha. Hedduu takka wal jaalannaa hedduu takka wal kabajna. Afaan Arabiitiin faa wajjii walii gallaa afaan Amaaranya hin danda'u. Ijoollee baadiyyaati. Ijoollee baadiyyaa dhalatte, ijoollee baadiyyaa guddatte Amaaranya baay'ee hin danda'u jechuudha. Garuu Amaaranya barachuuf afaan tokko nama fayyada barumsaa fi bakka takkaarraa alaa nama galchaa jechuudha. Hordofaa kabajamtoota kenna. Kana Sumayyaan na shawwaddee turte. Aniin tiyya agar irratti maal naan jette Bakka rakkoon hin jiru deemii waliin gallaa mana kee waliin bullaa si wajjin galaa jechuun nuti akkuma argitan asuma algaa qabannee taa'u jira saadaa fa'a wajjin jechuudha. Achi gallee wajjin bullaa minaamin naan jettee turte jechuudha. Yeroo isin akkas naan jettu hedduu takkan gammadee bakka Sa'idoon kunillee ijoollee argne argisiisaa jedhee dhukadhee itti bilbila gaafaan jedhu Sa'idoo hin bilbila jedhu shaanxaan harkatti qabdi. Asitti ni bilbila hin jedhu shaanxaan immoo of jala dhoysitee keetteetiin hin taa'u jirti jechuudha Sumayyaan jechuun waan isin ajaa'ibu. Hedduu takka akkam akkan jedhee dubbadhullee hin jiru akkam akka jedhee fixullee hin jiru akkasittuu sabbaree ishii jedheenis wajjin galaa jenneen murteessinii yeroo jedhu maaksii naa bitii koonnaan jette daawwadhaa mee viidiyoo kana. እርግጠኛ ነኝ አሁን ሳይድ ጋር ሳትደውል አትመጣም። እየደወለች ይሆናል። እሷ ገና መኪና ደንበኛዋ ምናምን ጠራለሁ ብላለች። እሷ ከምጠራ እኔ መኪና አዘጋጅቻለሁ። እኔ ስሜ ጥፍት እኔ በምፈልገው መንገድ ነው ዙሮ ማስሄዳቸው። ለማንኛውም ይህን ይመስል ነበር ከአዲሷ ሚስት ጋር ከሰይድ Akkuma viidiyoo irratti argitan kanatti Sumayyaan jechuudha. Maaksii naa biti naan jettee na qajeelchitee na harkaa baddee jechuudha. Na harkaa baddee Sumayyaan na sobdee sobaa mitiin gowwoomsitee miila isii dhungachuuf deemee mataa isii dhungachuuf deemee sababni ijoollee tanaa Sa'idoon akka argu waan barbaadeef jechuudha. Hedduu takka na shawwaddee hedduu takka na sobdee hedduu takka dhiisee ture bakka Sa'idoo kanatti hin dabalamuu jedheetiniin bakka irraa goraa jedheenii ture. Garuu ammootiyyuu yeroo isiin na shawwaddee kana arge na arge jechuudha an Sa'idoo dhiisuuf hin deemu. Maaliif illikii isiitii fi yoo isiin hadhaaf boru keessaa Sa'idoo yookiin ijoollee tana Sa'idootti hin mul'isin deebi'ee ammootiyyuu hadhaaf boru keessa waan tokko isin jeen ani Sa'idootti heerumuudhaaf haadha jaarsotiin erkamte boru anaaf Sa'idoon nikaa godhadhe wal goone wal fuudhaaf qophiidha jechuudha. Illikii isiitii kun martuu beekaan yeroo tokko tokko illikiin akkanaa kun hedduu tokko natti tolti illee na jajjabeessiti illee na cinaa dhaabatti illee. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota kiyya Sumayyaan irra dalayde na xiqqeessite jechuudha na xiqqeessite dhugaa wallaahi mee namni ana hagana kun ana ijoollee daa'ima miti yeroo deemiitiin maaksii biteettee namni isin jalaa badu akkam isin fakkaatamii namatti nama naarsu baay'ee takka. Hedduu takka aarii kana hin jenneen aarii Sumayyaa baxaam himateetti aarii Sumayyaa nama akkaan jaalladhuuni nama akkaan kabajuullee hamtuu isiillee dubbachuuf oo ana mootu waan biraatti osoo hin taane jarri lamaan tun dirqama osoo isin wajjin jiraatanii ani waan akkana hin yaadu. Sa'idoon illee nama akkaan jaalladhu nama akkaan kabaju itti heeruma murteessitiin hin jira. Amma itti heerumuu fi murteessee jira. Biitiin akkas jedhee yaada garuu maali beektan gammachuu guddaa takka na dhagahama. Sa'idoon nama gaariidha. Nama namaaf yaaduudha. Akka miidiyaarra argitan kanaa miti. Nama hedduu takka maqaa mana isaa keessatti hedduu takka nama qannasisaa jechuudha. Kanaafuu abbaa haadha manaa Sa'idoo ta'uuf hedduu takka gammachuun qaba. Rabbi haa godhu, rabbi haa jedhu jechuu jira. Du'aayi naa godha. Garuu Roozaan hadhuma jaarsaan addaan baatee hadhuma heerumti naan jett naan illee hin jedhina. Nallee hin taazzabina. Wanni namaan jaan tokko namarra geetti. Bakka kana booda haadha manaa Sa'idoo ta'uu jedhee yaada jedha inshaallah. Gammachuu takka dhugumaan gammachuu ajaa'iba kana qaba isin jira badee kolfa haasaa deema bakka isatti heeruma erga Sa'idoo walitti heerumna jedhee murteesse. Hedduu takkan gammachuu takkan qaba. Isinillee warri na jaallattanii, warri na kabajjanii, warri naaf yaaddanii Roozaa sammuun isii haa boqattu, haa tasgabbooytu warri naan jettanii du'aa naaf godhaa. Namni anaaf Sa'idoollee waliin jaallattanii like nuuf godhaa, subscribe nu godhaa, nu cinaa dhaabbadhaa. Isinin jedha baay'ee takkan isin jaalladha, baay'ee takkan isin kabaja. Dammoo deebi'ee dhugumaan ani haadha manaa gaarii akkan ta'uuf, haadha ijoollee akkan ta'uuf, haadha lakkootaa akkan ta'uuf lakkuu malee irraa dhalu iyyuu hin fedhu Sa'idoo. Lakkuu lakkuu takka bakka yeroo takka afur irraa dhale inni ilmaan gaafa hedduu itti heddummaate olii gadi hin deemu bakkuma takkan ta'a gara garallee hin laalu. Dubartii garuu hedduu ilaalaa Sa'idoon hedduu takka fuudhee fuudhee hiikuu barbaada ani akkasitti hin nayyamu. Garuu haguma itti seenu jedhee illee osoo hin taane takkaaf akka nama takkitti wayii nama hayyamaaf jedhee yaada. Sanuu gaafaan dhale jechuudha. Achiin gara kan immoo hayyamu hin yaadu waan dubartiin sun martuu taatuuf numaan ta'aaf jedhee yaada. Yoo rabbi na dandeessise du'aa naa godha. Garuu masaanuu hin jaalladhu. Masaanuu hin jaalladhu jedha. Osoo isa jaalladhu isatti eegaseen isa dhabuu irra takkitti hayyamuuf naa wayyaa jedheetumaan eshi jedheeni ture. Yoo tanatti dhuftu tun taganaa na laalaa jirtu jiraatte jiraattellee waliin miidhu na miidhin hin jaanii. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya gammachuu baay'ee takkan qabaa isiniin jedha. Du'aayii naaf godhaa du'aayii keessan na biraa dhaabbadha na jajjabeessa na caccabsaa jechuu deema na fakkaatte sumayyaan na tumootitti afaan kana. Du'aayii teessaniin na jajjabeessaa nama jedhuttu du'aayii teessaniin na caccabsaadhaa jira. Sumayyaan narra dhaabuu deemti isaan sodaadheetiin hin jira. Sirrima sodaadhatuma. Namaa wal loluu hin sodaadha. Osoo amma namni roozaa wal tumnadhee dhufe rabbii jedhaatiniin birrii maal barbaadda waan qabu hundaa isinii kennaatiniin wal hin lollu faayadhaan bakka maal godhadhee lola hin jaalladhu bakka lola namaa wal loluu hin barbaadu. Akkuma asirra na argitanii manatti illee Sa'idiillee haadha manaa gaarii ajaa'iba kanan ta'a jedhee yaada. Baay'ee ani nama haadha manaa gaarii na jaarsaadhaaf ta'u namattuu hin beekne malee wayitii nama addaan bayu kan yookiin namni waan an badii qabu isaa ani badii takka hin qabu. Nama roozaan nama taphatuudha nama kolfuudha nama hoo asii gabbee aarii fedhee qabaadhe fuulli jedheen beeku biraa deema karatti jechuudha. Malee waan biraa miti hordoftoota kabajamtoota kenna. Kanaafuu warri Sa'idoo gaafa Roozaan aruuza taatee Sa'idootti heerumtu akkasitti hadiyyaa qabattanii dhuftan. Hadiyyaa mataa mataan qabattanii dhuftan gaafa mana kiyya dhuftan. Maaliif raa Sa'idii heerumee jira. Warri qaran dhufnillee amma addisii abbaa mana kiyyaa Habiibii fi qaalii fi gaarii Sa'id itti heerumuuf qophii keessa jirra. Amma jaarsotiin hadha deemuuf deemanii baay'ee haadha deemuuf hin deemanii du'aa nuuf godhaa nu bira dhaabbadhaa nu jajjabeessa. Abbaan keellee baay'ee jaallata duraan amaanaa isa na kennee ture. Garuu amaanaa balleessuuf hin deema Sa'idooni duraan akka obbolummaa turre garuu nuti amma waan biraa seennee jirra. Seenne gaafa isiniin jedhu osoo nikaa hin godhatin waan takka hagammaa waan takka illee hin dalayne. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota keenya amma nikaa hidhannee karaa rabbiitiin gara rabbi jaallatuun wal fuudhuuf hin deemna. Hedduu takka akka guyyaan sun ga'uuf bakka cinqaa takka irra jira waan hin beeku yaa rabbii kiyya nalla. Nan taajjabina garuu roozaa namoota jaarsaan addaan baate namoota addaan hin baane amma nikaa ofirraa buuse malee ani erga jaarsaa wal hin argine waggaa lamaaf deema. Hay fayyaan qabdanii jala isin viidiyoolee isinitti hin dheeressu dafataa isiniin jechuuf waan itti jirru isinii himuuf isin irratti hin himne yuutuubii Sa'idoo dhufaa irra gadhiifamaa ture asirratti isiniif hin dubbanne hadda kana isiniif dubbachuu dhufee baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja laayikiidhaan sabskiraaribiidhaan nu biraa dhaabadhaa nu cinaa dhaabadhaa nu jajjabeessaa isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa viidiyoo itti aanu ammoo tuyyuu Sa'idoo wajjin qabannee isinii dhufnaa abbaa manaa kiyyaallee fidee Sa'idoo jechuudha qabadhee isinii dhufa jechuudha. Gammachuu qaba akka ajaa'ibaatti. Namni hedduun garuu maaliif akkas naa gammaddan moo waan Sa'idoo heeruminaan jettanii baraa wallaa komentii Sa'idoo fa'a jala deemi. Takka fa'a wallaahi umrii kiyya waggaa kudha digdamii afurii jette jireenya kiyya keessatti akkana gammadeen beeku Sa'idoo fi Roozaan yaa rabbi dhugaa godhi jette. Nama sana arguun barbaada. Hedduu takka garaa na nyaattanii hedduu takka akkasitti immoo na jajjabeessuu keessanii waaw waaw Oromoo akka na jaallattu nin qabaa garuu niman qabaa. Wallaahi yeroo rakkinnaallee yeroo bal'innaallee yeroo hunda na bira dhaabbataa turtanii na jajjabeessaa turtanii isinii galee hordoftoota kabajamtoota keenya hedduu takka jechuudha. Baay'ee takkan isin jaalladha. Baay'ee takkan isin kabaja. Ammallee gammachuu kiyya yeroo akkana argitanii gammaddan kana bakka isin duuba fa'aa hin bu'a. Komentii keessan fa'aa ilaalee ada nama akkana na jaallatu an ni qaba. Nama akkana na jajjabeessu ni qaba. Nama bakka guddaa akkaan ga'u naa hawwu ni qaba. Adaa nama akkanaa qaba. Hordoftoota akkanaa qaba. Jedhee hedduu takkaan bu'aa ture. Hedduu takkaan gammachuu guddaa qaba. Kanaafuu inshaa Allah du'aa naa godha. Marraa itti aanutti akkuma amma isiniin jedhe Sa'idoo qabadhee bada daa'ima wajjin isinitti dhufuu irra daa'imumaan asitti isinitti dhufna osoo daa'ima qabannee hin dhufne osoo ulfoonnee hin dhufne jechuudha. Achuma asii isin dhufa jedhee yaada. Sa'idoo wajjin fataa jennee zanaa jennee akka isinitti dhufu abdiin qaba hordoftoota kabajamtoota keenya. Obsaadhaanii fi kabajaadhaanii nu eeggadhaa du'aa nu godhaa naan taazzabinaa roozaan kalee akkana taate hadhamaa akkana taate naan hin jeenaa waan isin hadha naan jettan boru isinirra gahuu dandeessi. Kanaafuu yaada kiyya kana Galmaan akka rabbiin naan gahu abdii qaba. Inshaallah ta'ee rabbiitiin hordoftoota kabajamtoota kenna. Na cinaa dhaabbadha nu jajjabeessaa waan hundaanuu isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha baay'ee takkaan isin kabaja. Hanga silaa hadaamamaan jirra nama isinitti hin dheeressu isin kabaja. Sargiin garuu ijoolleen Dubaay yeroo hundaa si arkuu feena afaan aan jedhanii Dubaayitti illee godhadhee baay'ee bareedaadha. An garuu Dubaayii sanuu eeguun barbaadu Sumayyaa illikii Sumayyaatiif jedhee ani amma dhaqa jaarsotiin ergamte boru wal fuunuu barbaade ture. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota keenya du'aa inaa godhaa isinitti hin dheeressu baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Subscribe, like, share godhaa nu jiraan dhaabadha nu jajjabeessaa. Badii yoo qabaanne nu gorfadhaa nalee na gorfadhaa nan arrabsinaa waan ani hin jedhina jechi hadha isin naan jettan boru isin deebi'uu danda'a. Hadha namni tokko an waan nama hedduu ofitti waan arge jira waan namaan jee qaldima jee yookaan hiriyootuma kiyyarraa namni kun nama akkana ta'ee barsuunillee akkana ta'e jedhee waan narra gahee afaaniin hamtuuf osoo hin jedhin waan narra gahee beeka waan ta'eef wal bira haa dhaabbannu wal haa jajjabeessinu wal hin arrabsinu wal haa guddifnu wal hin tuffannu isinin jedha nagaan naa jiraadha.